kakanani isa ganda dunia kanaratin dange famne kanani ganda akhiratille kanama tarkan fachisu kanama biratille kilo nama ulfudu kamaqama fi maqana malle mulise guddisu kinnani ima rabbi kinna irra matan ni'ima bani adami kinname din al-islam tahudatu nagamma chisa akuma beytunni naduraka ani isinif akeko godan niman din al-islam ba'i akuma sanimu beytunni nadubati afan tagana yo rabbin kinna fede isanirra fayyadamu anu yaadu hawunni kadija fakkatan kasitti walgahan beytuta hayyota din al-islam rabbi badase kailmanan isani tayan kailmanan ufi bela bulchani nama amma durataa hawasa islama hayyota ufata namarra himbane rabbi kennefi kenna hin umne hammare ka rabbi kennef fagoon ufne fagoo miti ilmaannan keessan katayan ka qorsoo goyduu fi buna goyduu isin kaddamtaniin bakka amma eegantana ammoo isinirra addanu baase lafa ol fuudhamturra nu teessise kanaan nu gahe haawota kadiyya bintu quweyl iditti hidhatan radiyallahu anha waardaaha kadiyya bintu quweylid isii kabajamtu haadha mu'mintoota gargaartu nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kaseenaa isii ani waan beene dubbatu hin dandeenye ka dubbadhullee fixu hin dandeenye aboota keenna ka amma taa'anii akkanan nu daawatan kidmaa isaaniitiin ulamaanii gugurdaan lafa tana jala jiran warra amma ganda duniyaatirra jiran caalaa ka maqaan isaanii kaafamee dubbatamu akka sheeka keennaa bu'aan isaanii dhalataa amma boodatittillee dabree dhalataa amma jirurallee jiru ka dhalataa amma duraallee eegantana bu'aan isaanii gahe akka sheeka keenna shaabal mahaasin nuti akaakiyyee isaanii tahuu dandeenna isaan gugurdaa akkasiisanillee haawuta keenna ka akkanat ta'anii nu daawwatan kanatu haadha tahanii fi ilmoo godhatanii haadha itti dagannee diinii kana nu barsiisan jazaa isaanii guddaa sahaabiyyaata amma maqaa dhahe kana waliin amaama rabbititti tola rabbi isaanitti haa oolu jedhee akkuma san abboonni keenna ka abbaa nuu tahanii diinii kanarran nu gargaaran ka ganda keenna gosa keenna nu irraanfachiisan ardii tanallee dhufee jira ganda keessan kana dhufee jira shee keenna fariiduun fi awaanihi ka eegantana masiila habra al-ummaa ibnu abbaas radiyallahu anhu waardaa fi tafsiir eegantana ilmi arabii keessatti sibawayhi zamaan hadiisa rasuulaa keessatti sallallahu alaihi wasallam wi'aa'u hadiisi rasuulillah ka zayyi abi hurayra radiyallahu anhu waardaa asheek aadam ibraahim isaani waliin ganda kana dhufee jira ani sababaa gabayaa guddoo arra xiqqaaf guddaan abboota fahawoonni ulamaani rabbaaniyyoonni du'aanni eegantanaa fi lquraa walmudun gandaa fi akka addunyaatitti akka godinaa federaala fi oromiyaatitti dhagahamaan ganda kana carraa rabbi isinii godhee isin keessa dhaabbatanii du'aa isinii kadhatan ka arra ganda kana keessa eegantanaa fide sababaan haaji kadiir keenna nama isaan fakkaatu waliin araaramuu fi rabbi isaaniin waa haa kennu annafaqaa ganda isaanii ture buna keessan ka aanan hin qabneen diinii aanan eegantanaa caalu dayma gagaa hin qabne ka caalu dhadhaaba isaa dubartiin
ganda itti dhagahamtu fi itti beekamtu nama keenya biratti namni kabajamaan sodaatamaan waa irraan hambifanne soddaa beeyta dhadhaa baysitee midhaan gaarii gootee ibidda bira dhaabdee dhadhaa qulqulluu midhaanitti godhattee gandaan deemu heddu jalaa gajjige garaa akkamin nyaata kayookaa manaa hafee baysitee ganda saniin hin deemne. Diiniin islaamaa nama rabbi amane dhadhaa akkasiisan caalaa midhaan akkasiisan caalaa aanan qoraasumaan tolchite ka odoo afaanitti hin dhuyne dubartiin aqlii qabdu ta nazaafaa qabdu ta awwala harka dhiqattee aanan jidduu cumaatii fi jidduu dhiigaatii rabbiin eegantana saa'iballi shaaribiin rabbiin jedhee kana maaliq infamu ka aakira namatti aanu namni du'ee yoo sakiraa mawtii dhaamachii du'aatitti dhiyaate maali wanni itti kennamu beeytanii aanan kana afaan addaan qabanii itti kennan. Sigalee aanan bareeduma qoraasumaan akkasitti tole san ka odoon dhuyne namatti urgaayu san yoo si jalaa ka gajji guutaate akkamitti garaa si nyaata? Hagas caalaa namni rabbi amane diiniin garaa nyaata. Daa'ima qulqulluu gagaa hin qabne odoo barmeera tokko qabaattee marziin keessa bu'e hagam garaa si nyaata? Diiniin islaamaa san caalaa garaa nyaata warra rabbi amane. Ilma dhabaan argatte odoo si jalaa du'e hagam garaa si nyaata? Diiniin islaamaa san caalaa garaa nyaata nama rabbi amane garaa nyaata. Mawduun inaa kenname obboleeyyan kiyya dhiifama gammachuu irraan na dabre malee isintu na gammachiise malee seenaa adda addaa yoo yaadadhu waan qalbitti yaadu haasa'u waan hin dandeenye sa'aatiin natti gabaabaa tahuudhaaf namni beekumsa qabu ka irraa fayyadamuu nuti yaannu ka warroonni amma asxaa ta'an kuni dubartii dhiiraaf manguddoon irraa fayyadamuu nu yaannu na duuba waan jiraniif qalbiin tiyya na qoodamaa haasawa malee mawduun inaa kenname waan birooti. Gabaabinaan sanillee inshaallah goola bahaasawa kiyyaa tahaa isinirraa gabaabsaa inshaallah wanni an jechuu barbaade. Diiniin islaamaa bareeda waa maraa bareedaa olii waan bareeda tahe olii kuni yeroo saffaa kana akka hin taane yeroo garmaamaa kana akka hin taane yeroo nashaaxaa kana akka hin taane gizee tuutaa qofa akka hin taane wanni tuutaa tuutuma keessatti hafa yoo diinii haqaan ka qabattu taate mana si waliin gala ilmatti si gala gandatti si gala haadha manaatitti si gala rabbi manaa gad tolaa jedha wanni biroo beeki ati gubbaa kana tola. Diiniin islaamaa keessa fi gubballee nama tolcha awwalaa faakirallee nama tolcha namaaf rabbillee nama tolcha diiniin islaamaa seelee hin qabu hanqinna hin qabu bakka itti hanqatee itti qurca waa itti qurcina jedhamu hin qabu obboleeyyan kiyya kanaaf inshaa allah tola rabbi sitti oolee ilma keekasi keessa ba'e hayyuu sii godhee haadha isaatirra ulamaani akkana babbareedaa kun du'aani gugurdaan kun hayyoonni tokkochi eegantana ammoo bakka birootitti mallaqaan tiraanispoortiin barbaadanii dhiyeeffatuudhaaf baay'ee jabaatu hedduun isaanii a'immaan masaajidaa warroonni haafila kitaaba rabbii kennaa warroonni du'aataa kareef isii dabarsan kulliin isaaniitu ka maqaa adda addaa isaanii dhahuun sa'aatiin naaf hin kennine wanni eegantanaa isinitti lafa tanatti isinitti dhufaniif sababaan maali beeytu sababaa ilma isin keessaa baheediin barateetiin haada sanirra numarti keenna dhufne isin yaaduudhaaf du'aayi biyya teenna haa godhan jechaadhaaf ka dabree araarama nu haa kadhatanii dhalataa boodaatti eegantanaa akkaataa nu haa tolchanii ka amma jiru eegantanaa ammoo akka sinqii diinii kanarraa sinqeeffatan haa nu yaadachiisanii ka jedhamu haada akkasiitiin numarti nu keessahu ardiillee wal caalti namnillee wal caala guyyallee wal caala bara samaawaani kunillee wal caala ardii keessaa caalan sin gaafadhu hin beeyta ganda makkaati ganda makkaa ramadaana keessa jirra inna awwala beeyti wudi'a linnaasi lalladhii bibakkata mubaaraka wa hudan lilcaalamiin fiihi aayaatun bayyinaatun maqaamu ibraahiim wa man dakalahu kaana aaminaa ganda makkaa mahbata alwahiin bootaa dhiiroleen eegantana jajjabdoonni akka nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam caalan ummataa akka jibriil caalan malaka'a keessa deeman akka abiibakriifaa caalan ummataa keessa deeman akka umar ibnu khaxaafaa ka karaa inni ba'ee shayxaan hin baane akka usmaan ibni affaanfaa ka malakaan rabbii irraa saalfatte akka aliyyi ibni abii xaaliibfaa
karabbiin jaalatu karabbi jaalate ganda bareedaa akkasiisanii gandi makkaa lafaaf caalan ganda makkaati namaaf caalan nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam siigalee ardii ta'e ardii caaltuu akkasii filamtu akka naannootitti rabbi sii haa taasisu aamiin jedhu aamiin jedhu amma ji'a caalaa keessa namoota caalaa yarfa'u illahu alladhiina aamanuu minkum walladhiina uutuu ilma darajaat warroota qalbiin duduutuun namaa eegantanaa sababaa isaatiin jiraatte warroota rabbi qur'aana ofii keessatti dubbatee sadarkaa isaanii adda baasee dubbate akka ganda amaakina ganda makkaa buutolee ganda makkaa beeyta safaan adda dubbatee kacabaa adda dubbatee muzdalifaan adda dubbatee rabbi carafaa adda dubbate subhaanallah mi harka rabbiin jala qabadhu qooda diinii rabbii kana jirra akka qullaa rabbi isin goone amma baraa beeytu hawwata keennarrallee warri milkiillee ima jira kaan maqaan dhahuwani abboota keennarrallee warri milkiillee ima jira kaan maqaan dhahuwani yaa waylahaa yaa waylahaa jedhan nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam janaaza yaa waylahaa yaa badii isii jedhan ufirra achi qabanii janaazni gariin baraa ta'eessan na deemta jettu jira ganaa numarti keenna babbareedana kana taa'ee nu caccaqqasuuf ka haasa'u kun marti nu janaaza ta'uu hinna bara mee harka rabbiin jala qabadhu milkoofte jechaan jiruun ta'e bareedde uffatte hayyuu taate maalii taateen kee haawoota eegantanaa keessaa miiftu ganda kanatti dhagaamtu hayyicha ganda kanaati jechaan yoo akiraa milkoofte yaa ibaadallah yookaan jiruun kee kasaaraadha jecha mee warra qooda diin kanarra argatu rabbi nuu haa taasisu aamiin jedhu hayyaa mee as deebi ammoo gara kiyyatti namoota babbareedaa akkanaa kana akka as keessa jiru kana keessa rabbiin keenna nu haa najjahu dhiifama naa haa godhanii namni banii aadamii wal qixxeessa jechaaf jedhaa beeke ati rabbi ulamaa akka walii galaatitti hin faarse namni rabbiin sodaaturra warra ulamaa jedha rabbiin keenna siigalee kajallate hoo akkam godha rabbi kajallate hoo idaa faarfamaan ka rabbi haasa'u suni ulamaa ilmitti dalage jecha asii gale ibiddi nama mara gosa kana maraan ibiddi illee keessaa qaba jecha banii aadam kana hawwata keessa jira warra tataa'u kana keessa abboota keenya shabaaba keessa jira har'a immoo humulqoomu laa yashqaa jaliisuhum guyyaa har'aa kana ka hoongoon dabarteef illee gara milkiitti rabbi nu jijjiire warra milkiin lafatanaa ka'u rabbi nu haa taasisu aamiin jedhu amma osoo haasawallee yaada qabaadhe namoota hedduu jira nama eegantanaanillee isinillee irraa fayyadamta warra cilmii qabu warra afaan qabu qajeelee haasahu warra hikmaa rabbi kenneef ka haasofni isaanii gurra nama jalaan tarre gurra namaa jalan tarre ka qalbitti eegantanaa qalbitti seenee qalbiirraa bahee qalbi seenu wannan isinin dhaamu diida'aatiyya gumaayyatiyya diida'aatiyya lafeeduudatiyya diida'aatiyya taajamataa kiyya diida'aa kiyya oduu gurratiyya hin ajabu sirraa shu'uura reefiisan ka akkasitti garmaamtee baatee fiigichaan urga fiigee makiinaa jala farda jala fiigee fuuraa fixatee asitti wal geettee nu eeguu kana nan ajaa'ibsiisu waan haala kee tahuu gurraa qabuuf jecha haala kee tahuu waan gurraa qabuuf jecha diida'a duuba uf hin godhinati dura ulamaa an dura diinii uf duubatti eegantanaa diinirraa uf duuba uf hin qabdu ufii beela bultee way usiruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa aayata sahaabatti zamana rasuula rabbi buuse suni isin keessatti garii keessan keessatti bu'u yaada odoo zamana wahii ka ta'u taate ufii kee qooqa bultee ilma kee qooqa bulchitee muta'allima diin irratti gargaaruu kessi beeka zabana abalmahasin shee ahmad saasamanyee namni as keessaa beeytan beekuu dandeettanii dhalataa ammaa malee namni hedduun hin beeka namni wahii an shee abalmahasin hin bira baradha hoxxee gurraattii qaqaa wahii keessa gala qorsoo qamadii qumaa keessaa harka irratti guuradhee nyaadha buna goggogaa eegantanaa irratti naafiddi ijoolleni nama moosareetu hoxxeesan keessa galaana quban qabu namichi suni ufii ilma tokkocha qaba san rabbi jalaa qabe jedhan shee ahmad saasamanyee
ar awani ni nyatu argu heda jayi na mamara bekami biya kena jayi jira dada gubadda barsite kaminani mulla nefulli na makesa akana takana mamastawiti kesa tufargan yu akana angajedu dada kesa tifula ufargejidan mesheka ilma toko chakabu rabbi na jala akabe midan kanale nyata yey duayi le nagot ajedi tida abeita facila marti yora katedini male furmani hinarga muje chabe kenna rabbi tisijaju ufimi ufijaju ufimiti rabbi sikenne kenna rabbi ufir rabbeki hulbon garbun hulbo galbun fit hulbon fit agarbu kajedan sani amma le sikesa jira alimni biyamba kubate male malu sikesa ka e biyamba kubate matu siti gale malu dini darte malu dini onte lafa kana bal atut ummata kana bal atukes arba katana alim ninjiru ya chamalini mutalim ninjiru ya chamalini galgalan badda galgalan onta sina ubale sita kabri ubale sita maka ubale sita inta ya sigamma chisa nangamma chisu itingamma du itigamma dana tifakatu akare sheni kenna gudan duata kenna hangafni kenna kayero namni توحيد دبتو عدى يغانتنا قرمون بايئن غربات إلا جرولي جلامتان ريفتين جلاهن دبين جد أنسان كيس نما ديني وفكيسات أبون سنو لفسينا قبضو كيسات نما عالما وفكيسات أبون اي بي تي ياتيت هاون نللي أبون نللي شباب نللي فلات وكنا يغانتنا وفرر تارغا كنا ججيري عالمنا كمسي كيسات أبامو جنازة كيتو كزين قبري حدقو في لقد كان يجب ان يكون هناك كان يجب ان يكون هناك ربنا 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 يجب ان يك